Inishiyeetiviin qonna magaalaa inishiyeetiviiwwan akka biyyaatti bocamanii yeroo dhiyootti hojiitti galan keessaa isa tokko yoo ta'u lafa xiqqaa irratti waan guddaa hojjechuun kan itti danda'amudha. Bulchiinsa magaalaa Maayaatti dargaggoonni lafa xiqqaa irratti horsiisa kanniisaa oomisha kuduraa fi muduraa akkasuma horsiisa loon naannanii irratti bobba'anis bu'aan qonni magaalaa qabu guddaa ta'uu dubbatu. Nigdi raan ture jimaadhaan dalaguu ture ekispoortiin godhu ture. Kanaafuu maaliyoon irratti hojjedhee dafee ekispoortii godhuu danda'a jeetiin karaa inishiyeetiivii kanniisaa kanatti seenee jechuudha. Biyyi teenya qaala'umsi jireenyaa wanti irra fiduu danda'e sababa sharafa alaa hin qabneera. Sharafa alaa immoo kan argamsiisu riisoorsii harkaa qabna yookaan. Waan oomishnee ekispoortii goonuu ni argamuu danda'a jechuudha. Bishaan yoo jiraatu ta'e waggatti yeroo sadii ni oomishama. Garuu egaa nuti haala bishaaniitti hojii waan ta'eef waggatti taraa lama oomishna. Amma za'aatana booda bishaan haroobaatis hanqa haroobaa jirutti fayyadamna. Eega garuu haroobaa dhaabbatee booda amma tana waggaa irraa kaafne bakka qonneen lafa dhiibna. Waggaa badheessi dhiyaatee konkolaataa lafa dhiibneef lafa xiqqoorraa oomisha guddaa kan furumbaan. Keessattuu magaalichatti kanaan dura horsiisni loon naannanii fi horsiisni kanniisaa akkaan baratamaa ta'uu baatus wayitammaa lafa muraasa irratti mala ammayyaan kanniisaa fi loon aannanii horsiisaa jiran irraa fayyadamoota jiraachuu dubbatu dargaggoonni. Kaniin galchee kunis amma abbaa shanii dhalee jira. Shanan irraa elmaa jirra. Ganama yeroo lama elmina ganama litira kudhan baati. Takkittiin sii litira kudhan. Litira shantam ganama galgala litira shantam. Manni tokkichi kun loon 34 asiinis 34 loon 60 fi 8 haroora keessa galcheetiin jira bituuf galchuuf. Gizee akkasii loon kun guutamee amma kun cufoo na ta'e qaala'insa jireenyaa wannaa kana qocoolloo qannas. Yeroo dhiyoo kutaa bulchiinsa magaalaa sadii ammattee sadarkaa naannootti bifa haaraan magaalota gurmaan keessaa tokko kan taate magaalaan Maayaa inishiyeetiviiwwan qonna magaalaaf mijattuu ta'uu kan kaasan itti gaafatamaan waajjira qonnaa magaalatti obbo Zallaqaa Abdataa keessattuu wayitammaa oomisha kuduraa fi muduraa horsiisa lukkuu kanniisaa fi horsiisa loon aannanii akkasuma furdisa beelladaa irratti hojiileen hojjetamaa jiran abdachiisaadha jedhu. Inishiyeetivii mootummaan qonna magaalaaf kenne keessa bara kana inishiyeetivoota gosa adda addaa toora 555 nuu kennamee jira jechuudha. Isa kana keessa akkuma beekamu inishiyeetivii misooma beelladaa wajjin wal qabatee horii furdisuun inishiyeetivii 100 nuu kenname loon 4,000 jechuudha. Horii aannaniis akkasuma lukkuunis kilaastera 300 lukkuu 1,600 jechuudha. Kana wajjin wal qabatee yeroo ammaa kana keessatti akka qonna magaalaatti sochii bal'aan godhamaa jira. Oomisha kuduraa fi muduraa magaalattiin ittiin beekamtuun cinatti bara kana horsiisa lukkoo kanniisaa fi loon aannanii akkasuma furdisa loonii irratti xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu kan himan obbo Zallaqaan kanaanis kilaastarri horsiisa loon aannanii 83 kan furdisa loonii 48 hojii irra jiraachuu fi inishiyeetivii misooma dammaa milkeessuufis gaagurri ammayyaa 560 ol hawaasa magaalattiif raabsamuu himan. Horii furdisuu wajjin wal qabatee kilaastera 48 yeroo ammaa ijaarsa irra jira. Sana keessa kilaastera 29 xumuramee yeroo ammaa kana kilaastera 10 horiin galee jira. Ka'aannanii wajjinis wal qabatee kilaastera 83 kan ijaarsa irra jiru. 83 keessa yeroo ammaa kanatti kilaasterri 42 xumuramee hojii keessa galee jira. Isa kanas horiin aannaniis yeroo kana keessatti itti galaa jiran jechuudha. Gaagura ammayyaatis yeroo ammaa 2,500 nuu kenname lakkoofsaan kilaastera 25 jechuudha. Kilaasterri tokko 100 qabata waan ta'eef isa kanas yeroo ammaa kanatti deemnee ijaarsa kilaasteraa sana xumurree gaagura 566 ta'u yeroo ammaa. Yuunivarsiitii Haramayaa fi Yuuneenota magaalatti keessatti argaman waliinis xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Nyaata kooboroo koorratti kan jedhu mootummaan inishiyeetivii kenne irratti lukkuus dabalatee kuduraalee adda addaas dabalatee magaala keessattis yeroo amma bal'inaan eegallee jira. Akka carraa ta'e yuunivarsiitiin Haramayaas mucinaa jira waan ta'eef qotee bulaan amma lafti inni qabu lafa xiqqaadha. Lafa xiqqaa irraa oomisha guddaa argachuudhaaf jecha itti fayyadamni callaa guddistuu xaa'ollee baay'ee olaanaadha.
kana wajji wal qabate dikke compost ille ballinani akuma tergitu kana ka kote bulan kan ni fayedamu kana wajji wal qabate shanyile filatamata shanyile yero gababa ke satti omisha gudda ke nu danda isa sana kasani tifayedamani yunenonni akacarrate yunenin lama amagala ke nyake sejira yunenin konnambulto tana noromya fi yunenin arfan kallotis shanyile dadda achirra ballinan argatu